غوتني الدنيا فارفمني دواني دجي جارو قلمني يا دنوما سيناني سانا بارو غوتني وانجيلا غرو دوانيس بكلاني ولورو تاتا بهم بدو لفنساني فنساني يون ترترو ماري إيمانا بودا كينا نلوتا بيوري ساقلين سجراتا نلوتا بيوري Dachen olfina sati fuma manduma bata Enyo titiki tata swamini sapo wata Dachen olfina sati fuma manduma bata Arrayun chalam nisa danga darbe jirata Alon niru fe darbun garum mazar bata Kowa wangela tikosa walu bungam nese Kosa tinum ne deme ware gamanas gae Ayengala na rakina riki chav godani Sanyi tordore mbanne digam papaja sani Arrayun chalam nisa danga darbe jirata Alon niru fe darbun garum mazar bata Inchala dinni, inchala nduma Arke marati, illalla bama Inchala dinni, inchala nduma Arke marati, illalla bama Adiyaf magalati utu afin kusatini akaib sabo befama Rebi chas dandani la varra kwa tama Dudu basini lale
utuu magaalamanii du'aan noora ta'anii alaan wangeelan allee otoonnoonni kurtamaa dhiigaan siidaa ijaaranii labeen isaaniis gubama. Baadiyyaaf magaalaatti utuu ofiin kusatiinii akka ibsaa bobeeffama. Reebichas danda'anii lafarra gottatama dudduuba siin ilaalle. Utuu magaalamanii du'aan noora ta'anii alaan wangeelan allee jabaada inni mootii marga nyaachise jireenya laata jamoota ilaalchise. Jabaada inni mootii marga nyaachise jireenya laata naafoota utaalchise. Jabaada inni mootii marga nyaachise jireenya laata du'aa waamee waachise. Alaabaasaa ol kamna addunyaatti labsine uumire keenafiin daawwan nama fayyisu nus ga'ee keenya baanaam seenaan bor kan dubbisu. Akkuma ergamoota hiree keenya qoodanne alaabaasaa ol kamna addunyaatti labsine uumire keenafiin daawwan nama fayyisu ga'ee keenya baanaam seenaan bor kan dubbisu. Maallu gaafata borruu dhaloonni naannee darbina kaayaa wangeelaa soorata miti kan qubsu lubbuu cooma addunyaa rahisaatu caalaa. Maallu gaafata borruu dhaloonni naannee darbina kaayaa wangeelaa soorata miti kan qubsu lubbuu cooma addunyaa rahisaatu caalaa. Intaala ndumo arbee baraate ilalabama. Intaala ndumo arbee baraate.